Waan baay'ee nama gaddisiisu, sammuu namaa nama cabsu, yeroo hundumaa waan argaa turru. Ijoollee bahaara irratti biyya Yaman deemutti bahaara irratti jalba'an yookiin immoo dooniidhaan ijoolleen 68 Itoophiyaan dhumanii jechuudha. Yeroo baay'ee illee yoo himtan isin dhagaan dhiifama naa godhaati. Ijoolleen baay'een yaa haalli mijatu nama cannaqaa nama dhiphisaa biyyaa bahuu barbaadu itti fakkaata. Ammi kun yoona 300,000, 400,000, 500,000, 350 kaffalaniiti. Xiyyaaran deemteeruun paaspoortii baasanii fi malaan geessanii jalbaatti naqu jechuudha. Kunuyyuu akkasitti galabatama yeroo hundumaa 200, 260, 68 kaleessa dhumanii jiru jechuudha. Waaqayyo wantoota akkanaarraa nu haa dhowwu. Akkam jirtu hordoftoota koo, nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Jirtu ani jira, Waaqayyo naa eebbifamu. Dhiifamaa baay'ee tokko natti dhaga'amaa tureeni. Viidiyoo akkatti waraabuun qabu mataallee miiccadhee dhufeen akkasitti taa'aa jira dhiifama. Ijoolleen 68 guyyaa kaleessaa dooniidhaan bishaaniin nyaatamanii gara Yamanitti ce'utoo deemanu bishaaniin nyaataman jechuudha ijoolleen Itoophiyaati. Waaqayyoon du'a gaarii yoo duutan baay'ee bareedduudha dhiifama naa godha. Du'uun akkanoollee hundumtuun beeka garuu du'a dhimee malee du'a akka malee baay'ee ulfaata jechuudha. Ijoolleen kun biyya isaaniitti yoona mar'imaan isaanii hidhatanii baroota baay'ee baratanii gimmaashni isaanii yoona kan maastarsii xumure kan digirii xumure kan rakkisuu haalli kan rakkisuu jireenyi biyyaa baana jedhanii yoona lafa warraa mana warraa iddoo qabanii baadiyyaa irraa magaalaa irraa gurgursiisanii dallaalan silaarraa inni beekus inni hin beekne sani dallaaladha jedha. Yoonatti hin deemtu xiyyaaran deemtu jedha yeroo jedhu fuudhee deemanii yoona gadaarii bishaaniin nagaan immoo kanuma koottaa xiyyaarri anitti namuu hin beekan isaanii kun akkasitti boba'anii biddaan soogiddaan nyaatamanii du'anii baduu jechuudha. Baay'ee tokkoon gadda dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko yoo jalqabaaf miti tokko miti lamaa miti wanta kana baay'ee isaanutti baay'ateera. Baay'ee tokkoon ulfaata garuu dhugaa dubbachuufi maal takka ta'u maal takka godhamu biyya keenyatti booduma isaatuyyuu. Kanaafi Waaqayyoon maal jechuu dandeenya? Warra du'eef Waaqayyoon lubbuu isaanii jannata haa galchu. Du'a akka malee kana Waaqayyoon nu haa baasu. Maatii isaaniif jajjabina eenyu isaanii beekaniiti. Akkamitti akka qaqqaban maaliin akka qaqqaban beekanii dhagaatu du'a ijoollee isaaniis miti. Nama 68 jechuun yookiin bilbilan qabanii bishaan keessa waan ta'eef suuraa isaanii poostiin godhanii warri reenfa argame namni gimmaashti isaanii reenfi argame fuudhameera inni kan ganaa barbaadama. Bahaara keessatti amma kana nama barbaaduun dhaqanii yoo daarii bishaanii ta'edha kan amma tokko guuranii. Fiyyoo yeroo galabbatamu sanatti dooniin biraammoo yookiin immoo wanti biraa bukkee jiraate baraaruu danda'u. Du'a isaaniillee maatiin isaanii dhaga'uu hin danda'anii maal isaaniitiin itti bilbilameet maal isaaniitiin beekaniiti dhaga'u akka ilmoon isaanii jirtu. Nu deeme jedhu waggaa 5 kana 6 kana boo'utti jedhu isaanarra. Kan jalaa du'e har'a garuu kan isaan boo'a waggaa 5 kana jechuudha. Maaliif hin badeenu bilbiluu dide jedhu malee akkanatti rakkatee biddatti seenee biddatti galaafatame hin beekani. Biyyi lafaa kun ginuma ishiitu ani baay'ee tokko dhugaa waaqaa dubbachuu fi baay'ee bakka nama sodaachisaa baay'ee namatti ulfaataa akkaataa itti dubbatanii jechuudha. Please dhagaa warri biyya keessa jirtan yoo jedhanii gorsite umatti fakkaatu amma dhugaa dubbachuu fi naannoo dhumkoottammaa ijoolleen 500 kaffalaa 450 kaffalaati. Hin beeknaa nu geessaa nama beeknu nama biyyaati nama duratti ba'aa jiran jedhanii namni sababa birriin irraa liqeeffachuuf illee natti bilbilan hin jiru jechuudha. Fakkeenya itti guuttatanii deemuudha jechuudha. Akkanumatti deemu kan deeman akkanumatti ani garuu hin jiru wanta akkana osum ta'ellee amma tokko oddoo seera qabu ergaan birri amma kanaa cabacabuun keessa hin oolle karaa seera
sirreeffadhaa turaa biyyaa baa. Isa sinii wayyan hin beekna nama beeknu duras deeman ijoolleen duras nuu bilbilanii informationii nuu kennanii kun akkana jedhu jechuudha. Ani namarraa dallaalaa gaarii yookiin immigireeshinii gaarii yookiin immoo imbaasiin yookiin karaa mootummaatiin 500 nama gaafatu argee hin beeku. Ani dallaalaa akkamii akka ta'e hin beeku. 500 ammuma kana dhugaa waaqa namni 3 torbee darbee natti bilbile waa'ee kana. Qarshii sitti nuu guutitii naan jedha. Ani immoo tani sobanillee akkasi rakkin in dhaga'u garuu min arguutiifidhaanis maaliin isoollee miidiyaa fayyadamuu baatan. In argu jechuudha sirriitti akka bishaan nyaataman ijoolleen akka badaa jiran akka du'aa jiran. Otuma bahaara irraa bu'anii tuma bishaan irraallee bu'anii waan baay'eetu si mudataa achi dhaqxanii waan baay'ee si mudataa akkanatti miti. Yoo jettaniin dhaga'ani jechuudha. Inna waaqayyoon hunduma keessatti warra hafe haatu baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa waaqayyoo dubbachuudhaaf baay'ee tokko jechuudhaan akkatti hin dubbadhu baay'ee natti ulfaata. Har'a namni 68 bishaan keessatti soogidda keessatti gubachuu jechuun irigii mattaawaqaa isaaniillee arginan jettani bishaanii irigii maatiin isaaniillee dhagaanii reeffa isaanii fudhatu jettan biyya namaati. Maaliin dhagaanii tasdeeffatu maaliin eenyummaan isaanii beekama. Inna baay'ee tokko namatti dhaga'ama waaqayyoon maatii isaaniitiif jajjabinaa kennu har'a wanti isaan dhaga'anii ilmoon koo duuteellee jedhanii bo'aniif hin jiru waggaa 5 kana arfan kana maanaa bilbiluu dide jedhu isaan. Inna akkana biyyi lafaati baay'ee tokko hin gaddee dhugaa dubbachuu fi piliis amma dandeessaniini miidiyaa irra warra hojjettanii waa'ee kanaa gaduma qabaati irra deddeebi'aa hojjedha. Keessaallee dhaga'an. Keessaallee informationii gaarii haa fudhatan. Har'a 500 kennanii naa deeman kan deemaniin bishaaniini kan dhaqaniituma daarii bishaanitti bu'aniyyuu ganaa poolisiin qabamanii yookiin mana hidhaatti bosbosu yookiin immoo ganaa iddoo meeqatti takkaraaruu ashawaa keessa deemaa ba'anii guyyaa 15 guyyaa 20 achii dhaqanii waan tokko hin qabanii bakka wanti isaa hin ulfaata garuu. Piliis waan akkanaa kana miidiyaa irratti baay'isaati hojjedha warra miidiyaa qabdanii. Keessaallee yoo baraaraman keessaallee yoo gargaaraman ituma dhagaanuu yaa'u ijoolleen isaan achi taa'anis piliis waan hin taane hin dubbatina koottaa hojjedha koottaa maal godhaa kan jettanii jechuudha. Ijoolleen sossobinaan fakkeessina amma akkamitti deemtu maaliif deemtu yeroo jedhamee gaafatamanii natti meeran achi jiru ijoolleen ittiin deemte nuu bilbilan nutti himan akkaataa inni eenyu jedhu nu galcha hojii nu barbaada jedhanii akkasitti informationii qabu jechuudha. Asii miti Dubaayyuu samoona waan istoorii 3 ta'utu taa'aa jira jechuudha. Mana 3 lummuxee asii achi dheeratu kana Paakistaaniin Bangaaliin Itoophiyaan taa'aa ciciisaa jiru jechuudha aduu keessa ijoolleen dhiira. Karaa seerri jiru bishaan gidduu kana kan hin jirreeyyuu jechuudha. Kanaafi of eeggannoo gochuun gaariidha. Ani karaa seeratiin namni birrii amma kana nama gaafatee deemuu hin jira jedhee yaadu. Maali akka ta'e hin beeku. Viidiyoo share like godhaati. Viidiyoo hojjedhaati warri miidiyaa. Isaan achi jiranis informationii gaarii obboloota keessan biyya jiranii dabarsa. Warra si deemtanis tilmaamtanii zimmi jettanii hin deemina. Namni kamuu dhugaa jiru namatti himu. Isin dhiisati nutumti shi paaspoortii baafannee deemnee gola namaa dhannee shanti beetuma dhiquu deemnu dhugaa shanti beetii dhixxu'ee namni namatti himu hin jiru. Waan baay'ee sin dinqisiisan naasii deemtan jechuudha. Hin jedhanii jechuudha. Amma dhuguma namni dhufee achi shidhattee shanti beetii dhixxaa dhattee kana goota siin jedhee sittaasa'u gilxi hin jiru jechuudha. Kanaaf rakkina guddaarra buutu lubbuu akkasumaan tasa dhabuurra jiraatanii guyyoota lakkaa'anii waan biraa hojjechuun gaariidha. Yoo dandeessan immoo karaadhuma seeraa ta'u birri erga kanfaltanii hamma kana karaa seeraa deemaa. Warruma ganaa deemuuf illee shorgodhaa isaan deeman isaan du'an hin deebi'an waan ta'eef. Viidiyoo kana like share godhaa. Please.